Haaya akkam akkam jechuu feeta? Hojii dabarri Gaaf mul'ata tokko akkanatti. gaaf tokkoon qaxaqaxamtaa hin Jira dhufa gaaf tokko. hin jira gaafni dhufuu mala. Kan amma jiru garuu amani fudhadhu liqimsi. Hin Waa ta'u fudhadhu. Naqali. oduu mii bar kun hojiidha. Nama tokko Ismaayyuu nama fudhatte. nama tokko dhufe nama tokko dhufe girgirrii sii uume bara. Innaa duu maaliif uuma jechuu barbaadde? Ay ደግሞ እንትኒ miira keessan galii naamni itti mucaa. Maalidha? Kan kee miira keessa jiru miti moo? Kan kee miira keessaa otoo hin baasiin kan koo miira keessaa kan baastu maalidha? Waan akkasii maa dubbata? Caaltuu moo? Caaltuun maatii dabar. Maatii dabar caaltuun. Yaa hundumtuu maatii dabarre yaa'u taphnis maatii gidduutti godhame garuu ati dhuftee girgirrii kaasti. ደግሞ በጣም ትልቅ ፉክክር ነው። በቃ qobaa taate malee baay'ee maatiin kootoo jire sitti agarsiisna ture. Rakkoon qabu guyyaa biraa bakka. Maal si fayyadama? Ani hin beeku maal akka taphayyu ani iyyuu giraa na gabba'e. Cabsi. Manatsirii kana cabsi. Naqali kaa duwwayyuu kennaa namaati bakka. Tisheertii kana qaddadi ka'i. Ka'i. Bilaashii Waan kun akkana horii nanna qaba. jechuun hiyyeessaa fi Tiri kennuu jedha. kan man qaddadu. Maalidha? Okay, adabbii fudhattu jechuudha. Adabbii fudhattu. Amma goota hayyuu ta'uu keeti. Beekaa. Ee kaa kun kana Ka'i. dubbachuu bar beekaa ta'uun hin barbaachisu bar. Tishartii qaddadiin kana cabsiin maalidha? Maallaqatti itti bahe miti moo? Mataa wal cabsa namni. Hin qoosta. Inni hin baranne kaa inni doofaadha Ati kaa mataa baratte. wal cabsa taanaan. Ati baratte kaa. Oromoodhaaf waggaa meeqa baratte? Baay'ee kan barate Oromoof maal godhe? Waannaan maal hojjetteedha? Maal barattee otoo hin ta'in maal hojjette akkamitti yaaddaadha? Maali rammoo hojjechiisi malee maalidha? Maa Arraba girgirri? dhahaa goote si. Ati waggaa meeqa guutuu arraba kee daampeela kaasisaa turte moo? Arrabni illee baay'ee waan beektu taanaan maal dubbatta? Waan beektu dubbatta biraadho. Arrabiin kee hedduu xanakkaree jira. Waa malee miti kaa waan there is something jechuudha barbaachisa. Achi keessa wanti jira mee afaan baniin laalla. Ayi akkasiin ilaalamu baay'ee. Yoo afaan banamu mataan mul'ata bara. Dubbiidhaanidha kaa dubbiidhaani bara. Gorsa jechuudha. Maal jechuudha? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu ilmaan Oromoo idil addunyaa irratti argamtanu yoo rabbi jedhe daqiiqaa 29n booda mana Dr. Asliitti sagantaa hawaasaa marii bal'aatu jira waan ta'eef eessa yoo jiraattan sagantaan sun sa'aatii 3 4 tura waan ta'eef dabareen isin qaqqaba kottaa hin hafina amaanaadha warra achi jirtanus warra jirtanus warra jirtanus hin dagatina isin warri onlaayinis argamaa shi. Maali mubee? Dhaammadhe moo hin dhaammanne? Dhaammatte akka gaariitti. Deemuu dandeessuu manarraa? Rammee malkaa koo jirtaa? Salaamataa nuun hin jettuu? Salaamu alaikum Goota jedhee koo. rabbal kaaba. Rammee koo. Akkana wal beeyna? Laa salaamataan jennee rammee. Siliyo. Hi. Raachuu Tasfaayee maal fide? Alright. ሰላማት ሰላማት። ሰላማት ጸቢዮ ከ ተሐምዶ ተሐምዶ Maali? hani ሰላም Fira Maali maali Raachuu? ሰላም Maali? Firooma qabda? Fiddisa. Firooma qabdu? Oromoodha? Oromoodha. ሮሞ ሮሞ ጀርቱ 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 Kunoo. Kunoo. Waa biraa fakkaata. Garuu Daham maal daham. tola? Daham masuu Foon jedha. haadha koo. Raachuu. Raachuu. ከመይ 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 Kamee lafa? ሆላ ሆላ walitti nu haa fidu ማርኬት Raachuu. ሆላ ፈቃታ ሙባረክ ሆላ ሆላ ተሐምዲኩም ተሐምዲኩም ማርኬት ሆላ ፈቃታ ከመይ ከመይ Ani moo? ሆላ ሆላ Eenyu naan jedhu? ኢሰደካ ቤላ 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 ከመይ ኣለኹም Kamee kamee lafa? Kamee lafa? ጽቡቅ ጽቡቅ. ጽቡቃ ተወደ ሆላ ጽቡቃ ተወደ Hoolaa naan jedhee kee? ሆላ Laki laki. ጎለሰባ Hoolaa naan jedhee? ጎለሰባ ጎለሰባ ኣታወደ Isa hoolaan isa hoolaan. ኩልኩም Girgirri eegale ኩልኩም Raachuu. ስንጃለዳ ስንጃለዳ ኩልኩም ይቀንላይ ይቀንላይ ሞ ይቀንላይ ወረበል ይቀንላይ Naa gaafadhu raachuu naa gaafadhu mee Tigriffaan maal si godhee jedhiin akkamitti hoolaa naan jedhe. ሳባ ሳባ ማነው በግ አንተ? حبايب አነ ጽቡቅ ሰገኝ አነ ጽቡቅ በግ ማለት ምን ማለት ነው? كلكم ጽቡቃት ወይኔ እናቴ ወይኔን ኩልኩም ኸላስ ራቼ ሙባረክ ሰባ አማርኛ እባክህ አማርኛ ወረን ሙባረክ አማርኛ ትችላለህ? fuula isaa tola fakkaata maalidha lola qabdu mana Raachuu mudii qabachuu. ኩልኩም jedhe reetti fakkaataati immoo yeroo sana waslaata ijoollee natti maaru warri Tigirifa beekan wallaa kuno waslaata ijoollee sin jaalladha kunoo sin jaalladha jedhee jedhaaru raachee hoolaa fakkaataa si jedhe fuula raachee gaafa adawaa oye raachee gaafa adawaa garmaamu raachee gaafa baadimmee foonaa dhaqo raachee gaafa ወዲ ማዕረግ ሰርፉ Dubaay ሰርፉ ነው ታያለህ። ማን ከማን ያንሳል? አብዲ ሸርበት ራቼ hojii kee please go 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 ጀርቶ ጀርቶ Leave us alone. ሰባ ሰባ ሊቫስሪ ቻው በቃ እሺ thank you appreciate ቆይ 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 የትግሪፈ ijoollee naa tsaafaarti ቆይ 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 ሀቤኒ በቃ ሀቤኒ ይትፉን حبايب ሀቤኒ ሀቤኒ ሽኮረት ሀበይ ጽቡቃት ሀቤኒ كيف ሽኮር لكم ሽኮር نور لي امسكم اصبر መቀለ። اصبر አበል ከብስም ሀበል ንካሰ አበዝ አበዝ ሰብሲ Yes, Thank you. ሽንኩም ኖ ሽንኩም ማ ንገሩኒ ሽንኩም ንገሩኒ መን እዩ ስኻ ዳዊት ኸ ትመስል ንዓ ሽንካ ንገረኒ ሙቤ ማለት ሽንኩም ኩልኩም ሙቤ ሽንኩም ማለት ንገሩኒ ና ረብሳራ ሽንኩም ኤካ ና ረብሳራ ሙከት ጨብሴን ባሳ ፎና ሽንኩም ንገሩኒ ዋላ ጀላላ ሰባ ወይ ሽንኳ ንገረኒ ሽንኳ ስም አንተ ኩልኩም ምን እያልክ ነው? አንብባ ስም ስም እየጠየቀ እኮ ነው። አንብብ። ለምን ትሳደባለህ አንተ? No, read. ለምን ትሳደባለህ? እባክህ። እ ለምን ትሰድበኛለህ እኔን? ሽንኳ ንገረኒ የለካ ታዩ ስም ኦ መቃና ሚስንጀቻ ጅራ ማኑ በቃ ጀታ በቃ ሙቤ ዲሲ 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 ራቼ። በቃ ሁንዱምቲ keenya ባለ ራቼ። ኩምባለጌ ራቼ። ራቼ። ኩምባለጌ በቃ አምባን አምባን ኦኬ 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 ሙባረክ አይ አም ሙባረክ ኦኬ ኩምባለጌ ራቼ በቃ ራቸው ሙዲ ቀበተራ ሙቤ ዲሲ ኩምባለጌ ሽንኩም ለንገርና ያ ኺ ብጣዕሚ ዝፈትየኩም ብጣዕሚ ሲጀላላ እስማኤል ኩምባለጌ أنا اسمي مبارك okay انت اسمك سابا سابا ሙባረክ ሽንኳ ሽንኳ ሙባረክ ኧረ ኢየሱስ مبارك በቃ okay my brother ሙባረክ ሽንኳ you my brother you my brother በቃ ትንጀላዳ ትንጀላዳ ጎለቶማ ወንድሜ፣ ጎለቶማ ምን በላንተ ወንድሜ? በቃ follow አድርጋለሁ። እሺ ሳባ ሳባ follow follow አድርግና እኔ ሙባረክ ሙባረክ follow ማለከሲን ጀደ ቤክታ ማለከሲን ጀደ ቤክታ ቆይ waan barbaade na jedhulaችሁ ቆይ ነደገይ ቆይ ነነጃጃላ thank you galatoomaa galatoomaa sin jaaladha jedheen ajaajaala ቆይ jedheetu afaan Tigrifaatiin si ajaajala gowwa si ajaajala አረ እኔ mucaan baalagee nani baheera mucaan baalageera mube maawun baalagee sitti dubbachaa jira ani baheera shi ani bilginaa akkasitti dhaga'umannaa bahuu naa wayya Hojii keeraachuu. Maaf si arrabsaa mube Obboleessa kee miti yeroo na arrabsu maaf hin arrabsine ati harka Tigreeffa beekte. እንዴ ani nanne bar nanne bar Laa anamma yoo namni si arrabse serious yoo namni si arrabse callisee laala raachu. nanne wanti inni dubbatu bar deebiisa Laa yeroo inni na arrabsu afaanan hin beekne na arrabsaara sitti hin dhaga'amuma. natti dhaga'ameetu kanaaf an bahisiin jedhee baraa dhooftu Hin arrabsi ture waan yeroo inni arrabsu. ቆይ maal gooteeni ቆይ fuulli kee maal godhe fuula isaadha maal si godhe nan fuula isaadha fuulli kee maal ta'e kan Ay raachuu Mubeeko goota kun dhiira keessaa beeku. Ijoolleen ol harkaa kataaru kaan soba jedha kaan immoo dhugaadha si arrabseera jedha. maal ijoolleen keenya maali biyya arabaa jiru malee Tigraay jiru moo afaan Tigriffaa isaa beeku Qoski nama ta'e galchee ammas. Ani kan na dhibe fuulli kee maal ta'eedha fuulli kee maal ta'e Qoya. Baga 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 na fuula arrabse. isaadha maal si godhe Baga na arrabse. Rabbi tuume fuula koo maal hin godha gaachi. Akkasi tuume naa kenne fuula kee. Atin bareedda barsilaa Lakki immoo yoo fokkise rabbi naa uume baga na arrabseen jedhe waan ofii. ani kan Maal ta'e hin jedheen fuulli kee maal ta'e amma? Fuula kee maal rakkoo jira fuulli kee? Raachoo girgirri dhiisi. Ayi na hasansiisa kan dabbara muudiin akkasii Oromoo dabarri. Ati as torgaami eenyu si godhate? Jalqabumaa Raachuu raachuu yoo na arrabsuu barbaadde na miira arrabsi keessaa bahi. yookaan immoo us jedhe. Us callisi. Kunoo raachuu Ayi Waan ofii si kijibaa jira dhaantolee. dubbadhu. Waan ofii akkam Nagaan qabu jedhee bara. Maal waan ofii haadha manaa Maal ishee kaaroo beeti. qo'iski maal taate waan ofii? Dhugaa guyyaa guutuu na boosisaa oolan. Maal taate? Maaltu si hojjeta? Uummata girgirri kana fa'a. Boo'insa fixadhu Raachuu immoo. Raachuudha? Laala. Hin fixanne boo'insa reeja ammallee boo'u jirta? Mubee mubee dhiifa manaa godhiitti Boo'aa jirta? wanti mucaan sitti dubbate Raachoo raachoo wanti mucaan sitti dubbate amma yoonaa na gubaa jira maam mubee dhiifa manaa Booda gubattaa qoy. Dhiifama sii goone. amma Ah, yoonaa waan keessa ofii. wanti mucaan sitti dubbate amma yoonaa Jaartii keessa sheekaa jaartii sheekaa rabbii sodaadha jaartii sheekaa naan hin jedhina bakka deemu hundatti jaartii sheekaa jaartii sheekaa roobee na dhiisame namni 240 na jala jirtan kinoo mubaarak irratti isin himataa jira ammaan booda waa'ee jaarsaa jaartii sheekii roobee naan hin jedhina bakka na dhiisa. Imaan Eshi waan ofii ati kana jetta miti. Waan ofii wanni kun jechuu jirti maa itti mika warra si jalaatti himi warra si jalaatti naan hima raachuu warra si jalaatti himi. Ittiin hima. Raachoo mee kutaa ka girgirri dhiisi. Billaa alee ka girgirri dhiisi. Si nama maaltu si cinqe? Mee haasuu raachoo. Waan amma jaartii sheekaa siin jedhan miti. Isa si cinqe miti. Amma ani baay'ee kan na cinqe kan na gubaa jiru mucaan Tigree wayii amma galeetu Mubaarak maal jedhe akka arrabsa. Na gubaa jira amma yoona na guba keessa koo na guba. Afaan Tigriffaati. Maal godhe maal si godhe jedheeni. Ani Ana bar na gubanii bar bakka deemu hundattiyyuu. Kinoo nama 300 na jira jira. Mubaarak nama 300 na jala jira nama 300 kanarratti naa himi amma. Sheerraa godhaa taaptaap godhaa isi gureessa. Eddaati boossee fixee anis nan bu'a ishee. Mubaarakiif nan bu'an. Eddaati ati dura fixiiti boo'icha kee anis nan bu'a. Nama guba waraabsi sitti dubbata. Dhugaa daree fitii bu'aa daree fitii bu'aa raachuu wallaahi. Mee qoy kutaa. يا جماعة واي، أوكي. طب خلينا نتكلم بص وانا في راتب وي. طبقوا نسي فرقانا سوف حقا ما بويا جرتاتي ايه نانجي Ee. جدي اما بوين سخين وقرسيسي بوي يمي كي ارجو فين Okay. يمي ما نسر ملا خيتر ارجو فدان بلا تاديس في التلف راقص ايني صوبدا اورمو مليون جاتم صوبو دمتا مو انا في مو بي صوبدا Wallaahi sa'aatii meeqatti bu'aa bara na Nama barbaaddeetti waamtaati immoo. Yoo nama magaalaa keessatti kan godhatti fakkaata. Eh. Miliyoon Oromoo miliyoona Oromoo. Nama jaalatu qoosana nama jaalatu Maal qoosana. maal gaaggaatu haadhoo koo. Mee ati amma booyuun keessan dhugaa ta'uu nutti agarsiisi. Yoo nam tokko Amma jiru amma reef booda bu'aa ture. tarkaanfii Reef bu'aa fudhanna. ture amma jiru kaante gisee booda boo qaba jiti ana baddee bar na laala kaante. Ati immoo maaliif Mee waan jettu mee raachuu isa guutaa guutaa. Mee raachuus. Ani waan hin jedhu waan ofiin natti ergattee naani irraa qabe namarraa yoo ani xiqqoo si ijoollee keenya irraa qabuun jaalladhu yoo nama adabu an yeroo geemii yeroo geemii hadha immoo geemiin hin jiru waan ta'eef irraa qabe malee irraan qabu an ijoollee keenya irraa yeroo hedduu na himatu yeroo danu. Ayyoo jarri kanan sheexanaa jinniidhaan hin jiru adabbiin na biratti adabbiidha. Na adaba amma intaloo yeroo isin natti ergattu waan ofiin natti ergitee na seensisi. Mubee akka warra sheekanaa jedhu an ajandaa kana sin nageenye garuu viidiyoo wayii ani warra sheekaati ka jedhu dhagaheera natti fakkaata Ati gurra maaliif gootee hin dura beeku malee. tan heeruma jetteeni? Ela waan Sobdii ofii sobdi ka. yoon dogoggore Ati na maaliif sirreessa. dura sitti heeruma maaliif Wayyaa jetteeni? raachee koo tartiibaan haasofna kaa raachee. Ani nam Itti heerumuun badii qaba raachuu raachuu. Raachuu itti heerumuun badii qaba. Itti heerumuun badii qaba. Hin qabu. Maal raachuu heeruma maal rakkoo qaba? Fakkaata adda maaliif haadha manaa nan naa jedhan jettee maa boossare? Itti Duraan jaalattee amma ni jibe. Qoy mee. Naa rabsanii bar naa rabsanii bar. Wait. Arrabaa miti kun jaartii sheekaa jechuun. Ati isa jibbuu kee nutti himuu barbaaddeeti. Dhiira biraa jana januu eegalte jechuudha. Ani dhiira biraa jana janaa jiru banna natti simee. Izuu koo Duba jaartii jaartii sheekaa yoo jaartii jaan ittiin Dhiira biraa boontamu ni argannaan booni Horii gara mana keetti. Ka biraa eegalte jechuudha. Laan kan biraallee eegallee an jana janallee hin jiru. Garuu Sheekaa bakka si mi'a jaaladha jetteeni ittiin boontamoo ni boocha. Maali sobdaati? Sin jaaladha jetteen hin turre sheekaan. Jedheen hin jaaladha malee. Duba ittiin boontamoo ni boocha yoo jaarti sheekaa sin jaaladha. Malee. Ittiin boona malee, ittiin boona malee, ittiin korraa. Maaltu Izuu boo'insa lakkoofsa fide kana duba? barreessi. Boo'insa maaltu fide? Maaltu fide? Izuu lakkoofsa kana Bakka barreessi. ittiin bakka ajandaa nu godhatanii na arrabsu. Bakka Lakkoofsa kana hundatti barreessi. Maatu ajandaa si godhate jaarti sheekaa jaanii jaalatee akka jaalala Roomiyoo and Juuliyeetitti raasa'u jiran seenaa utaatee galmee seenarra barreeffamuu deemta. Kuni maqaa gaarii moo waan nama boochisu? Mootii garaa garaa irra bashota Of sobda moo nama sobdaati? Maal jechuu? Sheekaan bar anaaf maakii በጣም itti jaallata. Innaa taane. Jaarsi kiyya jaarsa kiyya kaa. Waan ofii. Waayee. Ana maaliif wajjin jechuudha miskiiticha boossuu dhufte. Ahaa. Osoon kophaa jiraadde ati anaa wajjin boossee na boossuu dhufte jechuudha. Innaa taane. Anaa sitti isaa duboon. Ijoolleen Sitti dhibbi lama isaa jala duboon. jiru jaartii sheekaa naan jedhu jette ani viidiyoo argeera kan an jaartii sheekaati jedhu amma amma kunoo jaarsa koo jiraata. Raachuyyee. Wayyee jechuudha. Raachuyyee. Sobdii jalqaba isinitti himee bargu. Rammee rammee nama waan haasa'ee nan barbaada haasaa kana raachuyyee jedhaatti. Okay, go ahead. Eekaa. Itti fufu. Anaaf si olii gallee miti raachuu. Maal irratti? Ayyee ustaaz Hamzaan na eegaa jiru waan ta'eef dhimma obboleessa keenya naannoo Somaalee keessatti ajjeefamuudha. Murteen du'aatti murtaa'e daqiiqaa 15 marii goona sagantaan hin gahin. Yoo danda'ame kottaa gara sanatti waan ofii naa gadhiisaati cufattee dhuftu cufadhu kottu haasaa dhiisi waan sirraa tolu. Okay. Rammee kottu Deemu gaarii ishii. ofiiti. Mana Tole, asii immoo yeroo gaarii. daqiiqaa 15 Rakkoon booda jiru gaaf bira, gaaf hundi bira, keessa gaaf bira. kottaa mana asliitti kottaa baay'ee. Sa'aatii meeqa? Kan asli.